yoya jirajirtu dawatota oromia media network kam jirtu kun kopikeña addati rakosi asa ethiopia amarka ka bura gudachudan initiative in disney ethiopia mari hire ethiopia kanu gota digdami itanani irratti kopese ture marin kun jiota jakan fudate yoto american ratti hoganoni partle siyasa degar sawalla kaban hayyon activiston abotin kabenya bekamodo geyi media yarsolin biya fi namoni ethiopia kesa dageti kaban shantamni hirmatani jiran mari fulla kana boda ethiopia no gota digdamman itanani bifa afur qabacho akadande su gurmun kun scenario wan afur jechudan free qorannowan yekun sakatayin tsada bifa kanan kayeti jira mari hire ethiopia ogota digdamman itanani ilalche qopayisun immo mutanno akka biyota afrika kibba guatemala colombia fi kan kan fakkatan buura godate akka qopayida worri saganta kana qindesen kan himajirani waltaji kana kan qindese ada durumadan hayota fi namota siyasa akkasumas namota ijabiya kana tan ka walitti fide initiative disney ethiopia jedamuda nojin kan argamu ke summa kenya kantae nama siyasa hayu siyasa kin barsisa science siyasa mbonenus hundarra timonus hundarra initiative disney ethiopia ti kindesa oromiati monus baganaganuft ay baganaganu rade devin wal argajira o emeniratti why disney ethiopia ra hakanu mari kenya ra disney ethiopia mai galeto me abraham ga Destiny Ethiopia Initiative ni abata namoni yadaf qalbi wal fakkata mulata wal fakkata ibina fi furmada biya kana fi mira wal fakkata qabat wal fani wagota baye junu barkuma la mafko la makase kalkosa faranjitti namnu kara kara mata sa hal siyasa biya kana kara kara mata sa namya desatwe kafana me yadesmo dojino jettu te dojin batu te namya yare wat mata sa wali wali share ko da jechu adem se kesa garu barakuma la maf kula torba kana kesa dijirama mulatu kana sa bay fachu dani wana kakadun fat odesa to kana malif gara abata dijire mutanno biyota da rabarne wan begin kana malif gara ethiopia tin finu kan jedu marit galle isa boda april 2018 ni namoni sagal wadat ufnetu hoji karajal kamne jula kana of destiny ethiopia initiative ni fedan kafalti tokumale yokani mo iba tokumale fe umata kenyatin biya kana kesati namoni wadat ufne kasam mariatan erga mariatani bodani mo boda modu batani furmata fakasani kakom saf ko damata sani batan kuchuda fi gare wadat ufe hojetu da jachu gurmuda initiative da male angayona jarmian tanechu gurmuda abatalen tane legal register go le kad abata to kan ke ngo to wan hojen to kuyun kamnu makama kana qabanne to makenya waritti dufne mariachu da no jojichu da ni kanuti waritti dufne kana fi initiative ngun initiative mo gurmuti bifad abata tin akad abata tin da hinjiru gara kana tisille yan nti male fi wan at fedan go to volunteer wan tati go to institutionalized to kan mugara abata tijiru nu fata volunteer go to ante fi wan wal safar teoret kretun qabdu ante fi akuma initiative ti wan tajiru ta jiddu kana mida wan gara gara ra akuma li nquba qabnu destiny ethiopian namota siyasa biya kana aboti qabenya namota bibe kama war media le wal tifide waye hire ethiopia mari sa ture mari kun jeja ka fiteda abjal qabaratis ka sen ture achi ireni ethiopia ka wogota digdamman itanani malfakacho akabu ethiopian bulchin sakami wogota digdamman itananiti malfakata bulchin ethiopia kan jedu scenario wan afur lafakesani jirtani scenario sunimo kitaba kan dale jira kitabni kuni scenario wan yokin akek ethiopian ogota di afran di damman itanani mal fakkacho akabu akaflanno ta opportunity kae jira malti tin kakase kana ega wantinu kakase wahal makabatama halbi kun kesa jirtu mira da yokani makakam sadda qabannetun te namnu ndumtu gujirenya guya guya sakesetti numa yadda bi kun garamatti demti maltu ta argite hun kuramni siyasa biya kana kesetti baye hunde gadi fagefate political deadlock echun karanchu fame carrana kanjirete wanti baye sa illalama abdisi kutajisa jula
kanaf wanti nu kakaase maayinni muuxannoo biyyoota adda addaa gaafa ilaallu akka addunyaatti muuxannoo biyyoota adda addaa gaafa ilaallu haalli amma Itoophiyaan keessa jirtu kuni wanta addaa miti. Wanti amma Itoophiyaa mudate biyyoota baay'ee mudateera. Hin mudatallee gara fuulduraatti jechuudha. Wanti wal fakkaataan amma Itoophiyaa mudatee biyyoota kaan mudachaa ture biyyoonni sun akkamitti keessa darban akkamitti keessummeessan kan jedhu teenyeetu karaa karaa dhuunfaa keenyaa qayyabachuutti kaane. Egaa haala politikaa dellookii yookaan immoo hunkurama siyaasaa akkasii keessatti biyyoonni liqinfamanii gargar caccaban jiru. Feild isteetii hin kufanne baay'ee gara siviil waarii yookaan immoo wal waraansa waliiniifaa biyyi sun diigamteefaa waan garaa garaatti waan abdii nama kudhachiisu wal fixiinsa baay'eefaa keessa biyyoonni galan jiru. Kanaafiyyuu hunkurama siyaasaa keessatti biyyoonni kufan jiru, biyyoonni wal fixan jiru. Furmaanni siyaasaa dhibee walhubannaan siyaasaa dhibee jennaan haalli hawaas dinagdee biyya sanaa ce'uu didee jennaan biyyoonni garmalee rakkina guddaa keessa jiru amma Siriyaa fa'aa fudhachuu dandeenya, Yeemen fudhachuu dandeenya, biyyoota adda addaatu jiru jechuudha. Karaa kan biraa immoo faallaa kanaa haala siyaasaa haala amma Itoophiyaan amma keessa jirtu kan hunkurama siyaasaa akkasii keessa biyyoonni suuta jedhanii otoo hin beekamiin jalaa miliqanii ba'an jiru. Miliqii adda addaatiin kanneen jala ba'an jiru. Fakkeenyaaf amma South Africa Republic of South Africa yoo fudhanne bulchiinsa apartheidii bulchiinsa baay'ee hamaadhaaf biyya kana biyya lafaa kana keessatti bulchiinsi akka sana hamaan ta'ee hin beeku jedhama. Baay'ee hamaadha, baay'ee rakkisaadha. Bulchiinsi suni bara 1990 keessa hidhamuu Nelson Mandela waggaa 27 booda biyyi suni gurraachiif adiin wal fixamu. African National Congress fi Apartheid Party akkasumas Pan African Congress kan jedhamu sooshaalistii kommunistiitti qabanu tokko rasaasa tokko nama adii tokkoof jedhee sagantaa siyaasaa akkasii kan qabu. Warri African National Congress immoo adii akka jirutti biyya kana keessa ariina. Ikoonoomii kana qabeenya isaanii naashinaalaayizii goona isaa booda warra gurraachaaf kennina jedhanii ikoonoomik poolisii baay'ee haarshii ta'e warri qabaachaa turan akkam ta'u wal fixuuf deemu jechuudha. Isaa booda hayyoonni yuunivarsiitii South Africa keessa jiran maaliif cal jennee ilaalla? Maaliif ANC-nis haa ta'u, apartheidinis haa ta'u, Pan African Congress-iin kun walii wajjin ta'anii maaliif hin mari'atanii, maaliif waliin hubatan jechuudhaan senaariyoo developing, senaariyoo pilaaningii wanta jedhamu siyaasa South Africa keessatti muuxannoo kun dhufe. Isaa booda ta'anii gaafa walii wajjin dubbachuutti ka'an African National Congress-iin ikoonoomik poolisii isaa akka rivaayiz godhu uummata gurraacha altakkaatti impaawar gochuu irra adeemsa keessa suuta suuta impaawar gochuu akka qabu biyyi sun akka isheen hin diigamne gochuu keessatti. Pan African Congress'iin immoo Pan African Communist Party'iin immoo rasaasa tokko nama adiif kan jedhe sana lakkii filannoodhaan injifadha malee nama adii ajjeessuun irra jiraatu kan jedhe. Paartiin apartheidii immoo nan du'a malee aangoo gadi hin gadhiisu. Anumatu bulchaa olaantummaa adiitu South Africa keessatti hojiirra oola jedhee kan baay'eetti cichaa ture filannoo naa gaggeeffamu filannoo irratti ana injifate midhaanaan aangoo nan gadhiisa jedhee tolaan fedhaan waliigaltee kanatti dhufan jechuudha. Isaa booda South Africaan gurraachiif adiin otoo wal fixuus hiyyeessiif sooressi wal fixuudhaaf otoo qophaa'anii filannoon gaggeeffamee ANC injifate sistemaatikaalii kufaatii keessa kiraayisii kana keessa darbite jechuudha. Rakkoon South Africa hundumtuu furameera hin furamne. Garuu biyyi sun diigamurraa namni wal fixuurraa aarsaa hin taane aarsaan barbaachisne kaffalu keessaa baate jechuudha. Akkasuma kan baay'ee haala Itoophiyaa wajjin amma wajjin kan wal fakkaatu Kolombiyaa. Kolombiyaan humnoota adda addaatu karaa qawwees haa ta'u karaa adda addaa wal gaareffachaa wal fixaa wal waraanaa turan waggoota baay'eedhaaf. Pirezidaantiin Kolombiyaa ammaa nama senaariyoo pilaaningii South Africa keessatti qoodatoon fudhatiin deemaniirraa barumsa argatanii. Destinii Kolombiyaa kan jedhu destinii Kolombiyaan senaariyoo biyya Kolombiyaa erga hojjetanii booda achi keessa taa'ee nama achi keessatti qooda fudhatee ture jechuudha. Isaa booda quba qabdaa hundumti keenya quba qabnaa humni hidhatee jiru Kolombiyaa keessaa akkamitti akka hiikkatee gara siyaasaatti qabsoo karaa siyaasaa karaa nageenya gara baalot politiksiitti akkamitti akka seenuu danda'u. Kolombiyaa keessatti jeendariidhaan, amantaadhaan, aadaadhaan karaa adda addaatiin wal qoqqoodanii. Hireen biyya sanaa baay'ee rakkisaa keessa seenaa yommuu ture Destinii Kolombiyaan inishiyeetiiviin akkasii kan wal fakkaatu hojii kana hojjete jechuudha. Kan nama ajaa'ibu namni senaariyoo pilaaningii kana tiraansformatiiv senaariyoo pilaaningii kana namni hojiitti hiika nama Adaam Kaan jedhamu kun kanaan dura ogummaansaas sheel kampaanii keessaatti hojjeta. Senaariyoo pilaaningiin
business scenario develop godha buufata bobaa hojjeta buufata bobaa share jedhamu keessa hojjeta buufanni bobaa share jedhamu kuni waggoota kurnan kana keessatti fakkeenyaaf gatiin bobaa yoo dabala akkamtaa gadii yoo bu'e akkamtaa kan jedhu scenario develop godha business scenario develop godha economisti adam kan economisti miti physicistidha akkasumallee economistidha si garuu kampaanii kana keessaa hojjeta isaa booda sababa fakkaa keessatti gaafa affeeramee deemu isa business scenarioodhaaf hojjetan sana political scenario hojjechuutti deebi'a jechuudha. Kanaaf transformative scenario planningiin saayinsii mataasaa danda'ee humnoonni adda addaa qaban, humnoonni ilaalcha adda addaa qaban, humnoonni waliin fudhanne tasuma ijaan arguu hin barbaanne, humnoonni wal ajjeessan, humnoonni booruftaan illee wal ajjeessuudhaaf karoora qaban akka isaan walii wajjin taa'anii mari'atanii isa har'aaf isa kaleessaa irratti walii galuu hin danda'amu illee yoo ta'e isa booruu irratti akkamitti akka walii galuu danda'an irratti kan haala mijeessa jechuudha. Kanaaf wanti nu kakaasamaa inni muuxannoon South Africa, muuxannoon Colombia biyya kana keessatti dhufuu qaba. Argitee biyya kana keessa waggoota shanan ja'an darban kana keessa haalli siyaasaa baay'ee nama yaaddessa. Wal ajjeessuuf kan qophaa'u, wal fixuuf kan qophaa'u, qabeenya wal harkaa saamuudhaaf kan qophaa'u, lafa wal harkaa saamuudhaaf kan qophaa'u, gareen kamiyyuu gara aangootti dhufe harkaan fiiginu fudhatusumaatti beektuudha jechuudha. Kanaaf biyyi kun akkam taati, hin diigamti moo itti fufti moo yoo itti fufte immoo olaantummaa murnoo tokkootiin yoo itti fufte immoo mootummaa akkamitti jiraata, filannoo akkamitti jiraata wanti jedhamu kun nama yaaddessa baay'ee. Hojjettee ogummaa kanaan hojjettee baatee galuudhaaf illee baay'ee nama sodaachisaa jechuudha. Suba ammaa kana yaaddu akkasii kana keessa jira. Kanaaf wanti nu kakaasamaa inni nuti namoonni muraasni waan qayyabanneef waan qoranne kana transformative scenario planningii kana qayyabannee beekumsa kana gara biyya kanaatti yoo finne ofii keenyaa immoo haala qabatamaa biyya kanaa wajjin yoo walitti firoomsine humnoonni siyaasaa biyya keenya keessa jiran humnoonni dhageettii guddaa qaban humnoota siyaasaa duwwaa ta'uu hin ta'in hayyoonni namoonni garaagaraa walii wajjin taa'anii yoo mari'atan walii wajjin taa'anii walii wajjin mari'achuu iyyuu hin danda'uun gaaffii keenya turee jalqaban. Wanti nu kakaasanii tokko isa kana garaagarummaa isaanii walii wajjin taa'anii mari'achuu hin danda'an. Nagaa wal gaafachuu hin danda'an baay'ee isaanii ijaa wajjin wal arguun barbaadan. Kanaaf walii wajjin taa'anii mari'achuu hin danda'u. Yoo walii wajjin taa'anii mari'atan immoo wal hubachuu danda'u laata. Yoo wal hubatan immoo egeree biyya kanaa keessatti hundumtuu gahee mataa isaa hin taphataa laata. Waan jedhutu nu kakaase. Nuti namoonni sargan kun kan si ajaa'ibu qomoo adda addaa qabnaa. Warri Destinii Itoophiyaa kun qomoo adda addaa qabnaa, ilaalcha siyaasaa adda addaa qabnaa, amantaa adda addaa qabnaa, waliin galuuf mataa keenyaa. Egeree booruu irratti waa'ee booruu irratti ani waan biraan fedha, inni kan biraa waan biraa fedha. Garuu walii wajjin teenyee dubbannee mari'annee waan biyyaaf ta'u keessatti qooda qabaachuu keessatti immoo waan gaarii qabna jechuudha. Kanaaf wanti nu kakaase inni guddaan aadaan siyaasaa biyya kanaa, haalli qabatamaa biyya kanaa fi akkaataatti political deadlocking kun immoo hin ce'amoo, yoo ce'amoo nu fudhatee ce'amoo, nu fixee ce'amoo wanti jedhu kun baay'ee nu kakaase, baay'ee illee nu yaaddessaa ture jechuudha. Namoota shantama biyya kana keessatti warra dhageettii qaban jedhaman walitti fiddan jalqaba seenaariyoo kana ijaaruudhaaf yookiin hiree Itoophiyaa kan waggoota 20 maal fakkaachuu danda'a kan jedhu kana qorachuudhaaf nam shantama jechuun lakkoofsaan xiqqaa fakkaatullee garuu namoonni fiixee garaagaraa irra jiran jiru karaa ilaalcha siyaasaa akkuma ati jalqaba dubbatte namoonni wal arguullee hin feene jiru. Qormaata akkamii ture haalli bu'aa bayii akkamii keessatti warra kana walitti fiddan? Egaa akka Destinii Itoophiyaa Initiative'tti hojii gurguddaa sadii ture kan nurraa eegamu. Tokkoffaan akkuma South Africa keessatti warri South Africa namoota 30 kan isaan filatan. Warri Colombiyaa namoota 40 kan isaan filatan. Maximum jechuudha. Akka Itoophiyaatti immoo nama meeqa filannaan gaaffii jalqabaa ture. Nama meeqa filannaa kana keessaa immoo eenyuun filannee eenyuun dhiifnaanis gaaffii guddaa ture. Sadaffaa immoo biyyi kun waan hundumaatiin daneessa. Amantaadhaan daneessa, sabummaadhaan daneessa, ilaalcha siyaasaadhaan daneessa, sektorii adda addaatu jira, uummata miiliyoona 111 jira. Akka Itoophiyaatti gaafa yaaddu baay'ee balkiidha. Kanaaf kiraateeriyaa jalqaba nama filachuu keenya. Eenyu yoo filanne yaadatu bakka bu'u malee namni bakka hin bu'u jenna. Kanaaf insightful jechuun namoota fudhatama qaban, namoota followerii qaban. Namoota yoo waa dubbatan namni isaan dhaga'uu danda'u insightful namoota ta'an. Lammaffaa immoo influential warroota ta'an. Otuma yaadan qabaatiin iyyuu, otuma beekumsaan qabaatiin iyyuu gama kamiin iyyuu namoota influence gochuu danda'an. Sababa poozishinii qabaniin ta'uu danda'a, sababa qabeenya qabaniin ta'uu danda'a, sababa beekumsa qabaniin ta'uu danda'a garuu namoota influential ta'an jechuudha. Kanaaf namoota shantama filachuu kana keessatti mataan isaa adda baasuun iyyuu challenge guddaa ture.
danqaa guddaati jechuudha. Egaa namoota shantama kana jalqaba shantamayyuu filachuuf hin karoorfanne nuti nama afurtama maaksimaamii filachuuf karoorfanne. Namni kudhan adeemsuma keessatti dabalame jechuudha. Chaalenjiin jalqaba nu mudate namootaaf qunnamuudhaaf yookaan filachuudhaaf adda adda baafanne kana argachuun baay'ee ji'oota baay'ee nu jalaa fixe. Hin argaman baay'ee. Yeroon isaanii baay'ee qabamaadha. Hojii baay'ee hojjetu. Kan biraan immoo nun amananii argitee nuti miidiyaatti hin beekamnu yookaan immoo hojii akkasii hojjenna jenneen kaanu waan akkasii hin beeksiftu gaafa dhattee isaan haasofsiftu maallattaasaa waan isaan hin beekne miti kan nuti itti haasofnu waan beekamaa itti kaafna. Kanaafiyyuu namni baay'een bilbila nurraan kaasu namni baay'een nu beellabee nu jalaa badaa. Kanaaf namootuma kana argachuun jalqaba harkisaa ture. Inni lammaffaa yoo eenyuun bakka buufne eenyummoo maaliif nafe jedhee akka kompileen yookaan immoo yaada biraan kaafne kiraateeriyaa akkamii keenyu kan jedhu kana gargar baasu rakkoo guddaa ture. Akka taanu taanee jalqaba namoota 20 filanne. Namoonni 20 kun hooggantoota siyaasaati. Namoota jaarmiyaa siyaasaa bakka bu'an namoota yaada siyaasaa bakka bu'an jechuudha. Jaarmiyaa siyaasaa mootummaa dabalata jechuudha. Namoota 20 kana erga filannee booda itti aansinee immoo biyya kana keessatti gahee guddaa taphachaa kan jiru namoota siyaasaa duwwaa miti. Namoonni kanillee gahee gurguddaa taphatu. Hayyoonni, aktivistoonni, namoonni miidiyaa akkasumatti namoonni adda addaa gahee mataa isaanii taphatu jennee jaarsoliin biyyaa. Isaa booda nama 20 itti aanu keessatti immoo hayyoota barbaadutti kaanee koorniyaa keessaa namoota fakkeenyaaf sochii koorniyaa keessatti gahee adda addaa qaban barbaadutti kaanee miidiyaa barbaadutti kaanee bifa kanaan nama 40 geenye jechuudha. Nama 40 geenye booda namoota 40 kana keessaa namoonni tokko tokko wanti maanni beenchii otoo hin ta'in eeggataa kaa'utti kaane. Amma fakkeenyaaf Abrahaam tokkoffaarra jira. Abrahaam hin argamu yoo ta'e ani lammaffaarra jira jechuudha. Kanaafi gara jalqabaa inni jalqaba irratti nan dhufa jedhe hin dhufii nafa sababa hojiitti. Itti aanaasaa yookaan immoo namoonni bakka buufate hin galchinaa jira. Adeemsi piroosesii kanaa immoo wanti adda godhu ati seentee hin baatu. Ati yoo seente itti aanaan keessa yookaan immoo bakka bu'aan keessa hinuma seena malee ati hin baatu. Kanaaf jaarmiyaa siyaasaa tokko keessaa namoonni lama faa ta'anii kan seenaan jiru jechuudha. Sadaffaani jaarsolii biyyaa keessaa karaa adda addaa namoota bakka buufne. Erga bakka buufnee booda gaaffii natti gara gaafatte chaalenjii maal siin mudateedha. Dhugaa dubbachuufi namoota wal arguu hin barbaanne. Guyyaa 3 walii wajjin bulanii walii wajjin ooluu miti. Walii wajjin ciree nyaachuu, walii wajjin laaqanaaf irbaata nyaachuu miti. Walii wajjin hoteela tokko keessa turuu miti. Namoota 5-6 harka wal qabatanii walirraa gargar ba'uu barbaadan namoota akkasii gidduu turre. Keessumaa gurmuun siyaasaa keessaa. Namootumti warra kaaniyyuu, namootumti seektarii biraarraa dhufaniyyuu gurmuu namoota gurmuu siyaasaa kana arguullee hin barbaadan. Dhugaa dubbachuuf taana maqaa dhahuun hin barbaachisuma jechuudha. Isaa booda gaheen keenya gaarummaan isaa gaheen indastirii Itoophiyaa inishiyeetivii namoota sarganii kun faasiliteet gochuudha. Mana tokkotti galchuudha. Yookaan immoo haala mijeessuudha malee isaaniif qajeelfama adda addaa haaluma mijeessina malee dhiibbaa irratti hin goonu. Faasiliteet goonaa jechuudha. Isaa booda chaalenjii nu mudate maayini namoota mi'aawoo veeri ekspensiiv namoota ta'an guyyaa 3 hoteela tokko keessa tursitee akka isaan si wajjin ta'an gochuun chaalenjii baay'ee ulfaataadha. Chaalenjiin kan biraa namoota kana nageenya isaaniif garaantii fudhachuun baay'ee ulfaataadha. Inni sadaffaan immoo namoota akkas wal arguun barbaanne kan akka isaan wal argan akka isaan wal dubbisan haala mijeessuun. Amma fakkeenyaaf maayini saayinsiin tokko jira. Rather than pressing, creating the environment wanti jedhamu jechuudha. Fakkeenyaaf amma akka namni akka isaan wal dubbisan akka isaan walii wajjin ta'an dhiibbaa gochuu irraa wantoota walitti isaan fidan haala mijeessitaaf. For example gaaffiin akka jedhuuf tokko ture baay'ee kan anatti baay'ee natti tole namoota 50 sanaan nama ijaan arguu hin barbaanne otoonni hin dhalanne ta'ee jettee nama yaaddu. Yookaan immoo gabaabamatti nama jibbitu adda baasii jenne. Isaa booda adda baafatan. Nama jibban kana nama ijaan arguun barbaanne kana gaafa adda baafatan qajeelfama 15 nama kanaa wajjin wookii godhii koottoonni. Isaa booda 15 yeroo wookii gootan immoo waa'ee biyyaa miti kan isin haasoftan jenne. Waa'ee siyaasaa miti kan isin haasoftanii waa'ee ayidooloojii kaanii miti waa'ee sabummaa keessanii miti akkamitti akka dhalattanii guddattan
jireenya keessa dabarsitanii dhuftan akkamitti akka sadarkaa kanarra keessa walitti himaa jennee. Story time jettanii. Isaa booda argitee namni kamiyyuu haa guddatu haa xinnaatu haa beeku haa wallaalu childhood yookaan immoo jireenyi ijoollummaa yeroo baattee yeroo guddattee yeroo loontiksitee akkamitti akka yaaddu namni nuti amala walfakkaataa qaba. Achirratti namni waliin lolu. Isaa booda walitti himatan adeemsa keessa feeti isaanii wal argata. Akkaataan guddina isaanii wal argata. Akkaataan yaadumsa isaanii wal argata. Isaa booda fakkeenyaaf akkamitti gara siyaasa kanaatti seente jettee gaafattan. Akka kanaatti gara siyaasaatti seenee akkasitti gara siyaasaatti. Hiriyaan kun biraa ajjeefamnaan, hiriyaan kun biraa hidhamnaan. Namni tokko tokko immoo ani qabsoomti siyaasaa kun iyyuu waggaa lama iyyuu waan itti fudhatu fakkaateen seene. Waggaa lama booda inni injifannaa, inni bilisoomna jennee seene. Sii galeera haasaa akkasii wajjin haasaan. Kan si ajaa'ibu sadaffaa irratti erga dhagaa kun ishee walii wajjin deemanii booda. Gaafa gruuppiidhaaf rippoortii godhan inni seenaa mataa isaanii dubbatu otoo hin ta'in ati kan koo dubbatta ani kan keen dubbadha jechuudha. Ani Abrahaam ta'een isaanitti dubbadha ati immoo anataas isaanitti dubbatta. Achi keessatti namni kophee wal fakkaata keessa ejjechuu akka walitti yaadu akka walitti hubachuu inni kun nama akka ta'e inni kaanis yaada akka qabu quuqama akka qabu gareen tokko tokko waa'ee Itoophiyaa isaan barbaadu yaada jedhanii fudhatu. Gareen tokko tokko waa'ee Itoophiyaa kan hin yaadne waa'ee mataa isaanii duwwaa fakkeenyaaf waa'ee Oromiyaa duwwaa waa'ee yaadan fakkaata waa'ee Amaaraa duwwaa waa'ee yaadan fakkaata jechuudha. Kanaaf namni hundumtuu fedha wal fakkaata akka qabu waan akkasii mijeessine so creating situation isheetu sana haala mijeessine jechuudha. Isaa booda ciree wajjin nyaatu laaqana wajjin nyaatu irbaata wajjin nyaatu achi adeemsa keessa walubacha dhufanii inni kun chaalenjii guddaa ture. Erga ishee sana mijeessine booda. Namoota walitti hidhaman kana gargar baasuu nutti ulfaate. Ayye galatoomii moo'inis marii keenya gara golabutti dhufnaa seenaariyoowwan afur ka hireen Itoophiyaa waggoota 20 itti taananii maal akka fakkaachuu qabu egaa namoota 50 kana wajjin isin outsiderii dha jechuun qaama impaarshiyaal yookiin walaba ta'edha haala mijeessanii dirree sana keessatti mari'atanii seenaariyoowwan afur kaanii jiran Itoophiyaan waggoota 20 itti taananii. Bifa afur qabdii jedhanii afran sana gaggabaabsiitti daawwattoota keenya ibsiitii gareen nama 50 sun immoo garaagarummaan hoo jiraate sinaariiwwan afran kana keessaa kamtu fooyya jedhanii akka irratti waliigalteen hoo jiraate gabaabsiitti. Ayyaata. Egaa akkuma jenne sinaariiwwan afur kun kan hojjete bu'aansaa kan isaaniiti kan namoota kanaatti nuti haala mijeessinee fi. Kan inni irra dhaabbate immoo seenaa kaleessa isaarraa irra dhaabbatanii isa booruu hojjetanii inni kun xiqqoo beekamuu qaba. Waanuma har'arra utaalanii kaleessa irra utaalanii isa booruu hojjetamee jechuudha. Sinaariyoowwan arfan kuni jalqaba sinaariyoo kana developii gochuun waan lamatu gargar ba'e. Tokkoffaani gumaata eenyu malee dhiibbaa eenyu malee wanti akkasumaan ta'u danda'u maali kan jedhu sarteen wantoota hin ta'an jiru. Booruftaan maaltu ta'a kan jedhu keessatti sarteen wanti ta'u dhiibbaan barbaadu fakkeenyaafi baay'inni uummataa hin dabala. Hojii dhabdummaa hin dabala. Dargaggeessi hin baay'ata inni kuni intervention shakkiima tokko hin qabu isa kana gargar baafne isaantu gargar baase jechuudha. Lammaffaani uncertainties waa'ee booruu tilmaamuu kan nuti hin dandeenye maa inni kan jedhu waa'ee dimokiraasii biyyi kun dimokiraatofti biyyi kun itti fufti dinagdeen biyya kanaa yoo guddate iyyuu namni hundumtuu keessatti qooda qabaata waan jedhu kana gargar baasani erga gargar baasanii booda sinaariyoo afur adda baasan. Isa dura sinaariyoo 6, 7, 12, 15 iyyuu ture jechuudha walitti cuunfate jechuudha. Inni jalqabaani sinaariyoo ifa barii yookaan doon isa jedhamu kana ifa barii yookaan immoo boruu barraaqaa afaan oromootiin kan daddaa qabaachuu danda'a garuu ganama barii abdii kan qabu qabbanaa dhaqdeessaa abdii qabaa aduun akka barbaaddutti hin baane jijjiirama baay'eetu mul'ata adeemsa keessa biyyi kun gara abdii qabeessatti gara dimokiraasiitti gara. Guddina madaalawaatti gara walqixxummaatti ceetii yaada jedhu of keessaa qaba. Inni lammaffaan broken chair kan jedhu gara afaan oromootti jijjiiruun isaa nu rakkisee ture barcuma caccabaa kan jedhu yookaan immoo alangaa cabaa jechuu dandeessa akka oromootti akka sirna gadaa keessatti mallattoo aangootu waan ta'eefi hiikaan samaa inni mootummaan jira fakkaata yookaan immoo biyyi kun dandeettii waan qabdu fakkaatti qabatamaatti gaafa ilaaltu garuu caccabaa. Deliver gochuu hin danda'u security deliver gochuu hin danda'u fakkeenyaaf nageenya deliver gochuu hin danda'u economy deliver gochuu hin danda'u wanti baay'eensaa abdii namaan kennu jechuudha. Failed state otoo hin ta'in gara failing state kan deemu garuu dandeettii kan hin qabne fedha qaba. Mootummaa dandeettii hin qabne.
mootummaa dandeettii hin qabne, biyya dandeettii hin qabne walumaa gala isaatti. Mootummaa duwwaa ta'uu danda'a, biyya dandeettii hin qabne, siviil sosaayitiin dandeettii hin qabu, miidiyaan dandeettii hin qabu garuu fedha qaba. Institutioniiwwan kapaasitii hin qaban. Kapaasitii hin qaban, beekumsa waan baajettii hin qaban waan ama fedheefuu in kapaasitiitu rakkoo qabaa jechuudha. Inni sadaffaani hegemoniidha yookaan immoo autoritaarianism isa jedhamu sana. Gaaffiin hin baay'ata, rakkoon hin baay'ata, feetii hin baay'ata. Garuu mootummaan kanaa deebisuu hin barbaadu, miidiyaan fakkeenyaaf kana deebisuu hin barbaadu, hin ukkaamsa jechuudha. Ukkaamsaan kun qawweetiin ta'uu danda'a, poolisiidhaan yookaan immoo imaammataan ta'uu danda'a, waan adda addaatiin ta'uu danda'a. Garuu hegemonii olaantummaa garee tokkoo, olaantummaa murna tokkoo kan garaagarummaa siyaasaa, hunkuruma siyaasaa kana kan bifa mareedhaan, bifa dimokiraatawaadhaan deebisuu hin dandeenye mootummaa abbaa irree wayiitti dhufa jechuudha. Inni arfaffaan sadaaloon arfaffaanii divided house mana wal morkii mammaaksa Oromoo keessatti manni karri morkii cufaa malee bula. Inni kun maa inni waliigaluu dandeessu taanaan namni akka mataa isaatti yaada. Gaafa akka mataa isaatti yaadu institutionii mataa isaa develop gochuutti yaada. Imaammata mataa isaa develop gochuutti yaada. Akka maatiitti fakkeenyaaf akka ollaatti waliin buluu dandeessu taanaan akka mana keetti bultaa jechuudha. Inni kun immoo biyya kana hin diiga. Kan jedhu fakkeenyaafi biyyi kun hin diigamte jechuun biyyoonni adda addaa mootummaa mataa isaanii fi hawaas dinagdee mataa isaanii qabaataa deemu kan jedhu divided house'idha. Deemee egaa inni kun egere biyya kanaa kan akeekudha jechuudha. As keessatti namoonni shantaman kun ilaalcha adda addaa qabu. Hundi isaanii garuu senaariyoo tokkoffaa doonii sana filataniiru. Ifa barii filataniiru hundi isaaniiyyuu. Akkamittiin akka gara ifa bariitti deeman imaammata adda addaa qabu, ayidiyooloojii adda addaa qabu. Hundi isaanii garuu ifa barii filataniiru. Senaariyoowwan sadan barcumni caccabaa mootummaa abbaa irreen jennu kunii fi manni wal morkii suni wanti agarsiiftuuwwan maal jedha baaddi profeesii fakkeenyaaf amma akkas hin taatu taanaan akkas taataa wanta ta'e jechuudha. Kanaaf waanti kudhaabee maaltu ta'uu danda'a kan jedhu keessatti yoo of eeggannoodhaan deemuu hin danda'amu ta'e. Humnoonni siyaasaa biyya kanaa namni hundumtuu waliigalee mari'achuu hin danda'u taanaan biyyi kun abbaa irrummaa cehuu dandeessi, biyyi kun gargar caccabuu dandeessi, biyyi kun humna dhabdee inkapaasitii taatee abbumti argee namoonni dhuunfaa akka isaan humna qabaatan gochuu dandeessi jetteetu gara doonii kanaatti akeektuu laataa jechuudha. Kanaaf hundi isaanii yoo achirratti waliigaluu akkaataan isaanitti gara sanaa milkeessuudhaaf deeman garuu akkaataa jaarmiyaa siyaasaa isaaniitti akkaataa ilaalcha mataa isaaniitti itti dippeendis jechuu qooti. Ingoolabna mooninus senaariyoowwan afran kanagaa namoonni kunneen shantamni walitti dhufanii ijaaranii jiranii wanni taanumaa innaan distri Itoophiyaa malee jechuu jira. Waan sadii hojjenna jedhee jalqaba sitti meera. Jalqaba namoota shantamaan gargar baafna. Isaa bara senaariyoon developi ta'ama. Inni sadaffaarri fi gaaffii bu'uuraati na gaafatte maaltu taanaadha? Wanti kun hojjetamee kitaabaan maxxanfamee akka taa'u duwwaa miti. Miidiyaadhaan dubbatamee akka taa'u duwwaa miti. Hamma danda'ame wanti namoonni shantamni kun irratti walii galan tokkoffaa miseensonni isaanii deeggartoonni isaanii fakkeenyaaf jaarmiyaalee siyaasaa bakka bu'anii warra cikaitti qooda qabaatan miseensa isaaniitti gadi buusanii dhimma kanarratti mari'atanii hubannaa wal fakkaataa qabaatu. Barattoonni, barsiisonni, hojjettoonni miidiyaa, warri fakkeenya warri biizinas seektarii keessa jiran namni hundumtuu hayyoonni dhimma kanarratti akka isaanii hubannoo qabaatanii fi hojii diskirimineeshinii hojjenna. Dissimineeshiniitu itti aana jechuudha. Kanaaf piroojektiin keenya piroojektii ji'a 18 ji'a 18 keessa olmoos gara ji'a 8 irraa jiini 10 inni hafe kun hojii hojjetame kana hubachiisuu beeksisuu maal jenna dissimineeshinii afaan oromootti maal akka ta'een beeku. Dabarsuu nama hunda bira akka ga'u jechuudha. Nama hundumaa bira akka ga'u qotee bulaa bira akka ga'u barataa bira akka ga'u barsiisaa bira akka ga'u hin hubachiifta maaliifii egereen biyya kanaa egereen namoota shantamaa kana duwwaa miti. Waan namoonni shantama kun irratti walii galan uummanni itti walii galus walii galuu dhiisuu danda'a. Garuu waan asitti hanqate kana akka isaan itti guutan akka isaan haala mijeessa waan garaagaraa keessatti hubachiisuu irratti hojii guddaa hojjenna. Lammaffaan immoo namoonni shantaman kun itti fufaniillee wal arganii asuma irratti akka isaan hin dhaabbanne wal arganii rakkoon tokko yoo uumame fakkeenyaaf filannoo hojii wal qabatee wantoota filannoo boodaa hojii wal qabatee namoonni shantamaan kun qaama furmaataa akka isaan ta'uu danda'an irratti akka isaan walii arganii walii wajjin mari'atan. Hin taasifna jechuudha. Tole galatoomi moonu seera senaariyoowwan afran kunneen kan hiree Itoophiyaa waggoota 20 taananii yoo xiinxalaman xiyyeeffannoon isaanii Itoophiyaa borii itti malee Itoophiyaa kaleessas Itoophiyaa har'aas akka hin ta'een kaasaa turanii maaliif akkas gochuu filatan?
Inni kun gaafi baay'ee. Gaafi dhumaati. Inni kun gaafi baay'ee ulfaataadha Abrahaam. Argitee humnoonni siyaasaa biyya kana keessa jiran aktivistoonni keenya hayyoonni keenya gama hundumaatti anasii dabalatee waa'ee Itoophiyaa gaafa yaannu waa'ee Itoophiyaa kaleessaa fi waa'ee Itoophiyaa har'aarratti hubannoo adda addaa qabna. Rakkoon keenya isa kaleessaa fi isa har'aarratti hubannoo adda addaa qabaachuu keenya waliif rekoogonaayiz hin goonu beekamtii waliif hin laalu. Ani isa kaleessaa fi isa har'aarratti anatti sirriidha Abrahaam sirrii mitiin jedha. Jaarmiyaan siyaasaa tokko sirriidha, jaarmiyaan siyaasaa kan biraa sirrii mitiin jedha. Sabni tokko sirriidha, sabni kan sirrii mitii jennaa jechuudha. Kanaaf rakkoo guddaan nu mudate keessaa amaluma transformative scenario planning kana keessatti rakkoo guddaan maalni past history seenaan kaleessaa fi haalli qabatamaa amma it depends sirratti hundaa'an irratti hundaa'a. Akkaataa achitti hubatteedha. Akkaataa nuti hubanneedha. Waa'ee boruu irratti galuu harka koos hin jiru, harka keessa hin jiru, waa'ee boruu galuu waliin tolchuu dandeenya. Waliin mijeessuu dandeenya. Kanaaf kan nuti kana gooneef tokkoffaa walii galuu hin danda'amu. Waan kaleessaa irratti, waan araa irratti walii galuu hin danda'amu. Lammaffaa adeemsi kun piroosesiin kun araara miti. Jaarsummaa miti, negoshiyeeshinii miti, rikoonsileeshinii miti, waan tokkoyyuu miti. Kaayyoon keenya, kaayyoon Destinii Itoophiyaa Inishiyeetii fi humnoonni kun wal hubatanii walii wajjin dubbatanii waa'ee boruu irratti akka isaan akeekaniif malee akka isaan jaarsummaa ta'aniif miti. Garuu adeemsi kun jaarsummaadhaaf, araaraaf, haal duree wayii, faawundeeshinii wayii hin maka'a dhugaa dubbachuuf jiru ta'e jechuudha. Otoo hin araaramiin dura, otoo gara jaarsummaatti hin seeniin dura namni wal hubachuu danda'u dura jiraata kan jedhuudhaaf. Kanaaf araaras waa hin taaneef, jaarsummaas waa hin taaneef kana dhiibna. Inni sadaffaan immoo iyyuu waa'ee har'aaf waa'ee kaleessaa irratti yeroo gubuun ammas barbaachisaa miti. Wanti birutti murteessaa maayini isa kanaa boodaati. Isa har'aa waliin tolfachuu dandeenya hamma dandeenyu isa boru irratti garuu yoo xiyyeeffanne biyyi kunis hawaasni kunis dhaloonni kunis hin ce'aa amantaa jedhu waan qabnu. Itoophiyaan borii ifa barii yookiin daawun jennu sana akka taatunullee hawwii qabna. Marii bal'aan waliin taasifteef qindeessaa distirii Itoophiyaa Oromiyaadha. Moonni sundarraa maqaa daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii hedduu si galateeffadha. Ulfaadha. Baay'ee galatoomas. Tole, daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork rakkoo siyaasaa Itoophiyaa bu'uura godhachuudhaan Inishiyeetivii Indistirii Itoophiyaa marii qondaalota garaagaraa dhaabota siyaasaa akkasumas aktivistoota miidiyaalee namoota beekamoo biyya kanaa wajjin ta'uudhaan marii qopheessee seenaariiwwan Itoophiyaa kan waggoota 20 itti aananii Itoophiyaan bifa kamii qabaachuu akka dandeessu ilaalchisee qindeessaa distinii Itoophiyaa kan Oromiyaadhaa moonni sundarraa wajjin turtiin taasifne kanuma hanga yoonaa ture waan daawwattaniif ulfaadhaas ni jenna.